Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Arrittiin hin addaattee jiru. Shoo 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 waliin ga'uu keera. Isinii waggaa dhiyeenyaa kun walitti jarjaraan jirruure. Yoo salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yoo ganama ta'e akkam bultan? Yoo guyyaa ta'e akkam orraafattan? Yoo galgala ta'e immoo akkam ooltan? Nagaadhaa jirtanii bakka jirtanitti rabbii tika rabbii jala jiraadhaa. Marti keessanuu warri jireenyi fageesse hundi namni kun nama akka akkaa jira. Egaa dhaamsee kan koo gabaabaadha. Gabaabaan maal inni qadar rabbii kanatti hin qoosamu. Murtii rabbiitti hin qoosamu. Nama isa garii rabbi fokkisiisee uuma. Isa garii immoo bareechee uuma. Yookaan bareechuu jechuun maal jechuudha? Funyaan kan rabbiiti hin gala. Ijji kan rabbiiti babbareedaadha hin gala. Meeshaa rabbiiti. Meeshaa rabbiin si bira kaa'ate. Meeshaan gala qabu abbaa qabaa jechuudha. Kanaa jennaan ati yeroodhaaf tiksaa jirta. Amaanaa yeroodhaaf eegamaa jiru jecha isa hin qabne ittiin qoosamu jechuudhaaf. Qadar rabbii kun immoo waa hedduu qabaata. Qadar rabbii kana keessaa waan si himuu deemaa jira hin jarjarin. Waan namni qadar rabbiitti qoosuu keessaa abbaa sanaa fi mudannoo torbaniiti illee jedhamu haasaa nan haasaa jiru kun. Abbaa sanaa fi fafa nama biraatiif garuu qoosaa nama biraatiif kolfaa. Isaan tokko warri rakkifte haati manaa. Rakkiftee inni kun immoo siif barnoota ta'a gaa qabadhu laa. Lachuu waanuma warra irratti irra ra'uun haasa'uudhaa deemaa jira. Warri rakkiftee innaan egaa badaa akkuma kanatti obsanii isa baranii jiraatanii booddee duutii gaa dhiyaate akka ta'an taane ta'ani. Akka hin taane ta'a jechuun dhukkubsatanii dhibamanii dhibdee kana immoo dhibdee hamtuu dhibamanii baay'ee dhukkubsatan. Dhukkubsatanii yeroo akkanaa dubbiin bakka hamtuu geessu warra waamanii egaa warra koo akka gootu abalutti naa heerumi gaa jedhani. Abalu diina keessan kan yeroo kanaa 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 isiniin takkaa takkitti walii galee hin beekne kan jireenya keessan hin barbaanne namichi immoo jireenya isaaniitti naajomu inni isaanitti kennaa jiran kan jireenya keetti naajomne nama keessa du'aa keessan gammadu akkamitti isaan isatti heeruminaan jettanii jennaani akkan gubadhee agubatu fanika toliifaniima waan natti agarsiifte isattis agarsiisee jedhanii jedhaniin isaanii qadaadha isaafeef qoosaadha namarraa dhaga'uuf immoo barnoota naa guduunfadhu takka lammaffaa qadar rabbiitti ammoo hin qoosin murtii rabbiitti hin qoosin rabbiin jallaadhaan si takaalin jallinaan isin takaalin nama jallinaan himatamus rabbi si taasisin isaan tokkotu qadar murtii rabbiitti galaa waan rabbi namatti murteesse kana akka hafu hin jiru isaan tokko immoo abbaan manaa isaanii isaan duranii hin du'an isaan lammaffaas hin du'an. Innaan egaa takka turanii namni lamuu sodaachuu jalqaba saayikolojiin namaa kun hamaadha qadar rabbii kana baay'ee namaa hin yaadatu bar. Isaan tokko amma gaa lama du'aniiru mee isin immoo ilaaltuu laataa jedhanii isaanii dhaqanii akka wayii ta'ee rabbi gaafa nama qabe akkuma barbaade godhaa miti. Qaduma namaa kan iddeen itti ga'e sana malee bara qaallittiin ajjeesuudhaan baane innaa ciqaanu isaan sadaffaanis du'an. Allahu Akbar. Amma warra malee ta'an abbaa manaa malee ta'an. Amma ollaa buna isaaniitii buna wayii qabanii qaallittiin buna wayii qabanii namichi tokko immoo ollaa buna isaaniitii lafa qaba. Naannoo keenyatti sangaa kadhatee walii kenna naannoon keenya. Sangaa kadhatee sangaa gizee kennituu fi yoo qindii qabaattes yoo qaroo qabaattes hin kennitaa fi walitti qaraatee dhaqee karateetii qotatee jiraata namni naannoo keenya yoo sangaa dhabes kan sanguma namaatiin qotatee jiraata. Amma sangaa gaafa akkana naa kennaa jennaanii sangaa kennaniif. Sangaa kennaniif gindoof waanjoo harqoota jechuudha. Waanjoo kennaniif jennaan sangaa qotata. Utuu qotataa jiru jibootiidha. Sangaan humna qabdi namichi immoo giidoon qabu harkifattee fudhattee kaate. Yaa Rabbi gooftaa koo lubbuu koo fudhi. Sangaan gindoo namaa cabsaa jirti yaa Rabbi lubbuu koo fudhi. Yaa Rabbi lubbuu koo fudhi jedha. Jennaan iyyee gurbaanii qaallittiin jaartiin qaallittiin ammaa immoo obboleessa ta'anuuf ilmi obboleessa isaanii immoo buna keessa dhaabbatee dhaggeeffate jennaan ofitti kadhate. Yaa Rabbi lubbuu koo fudhi sangaan gindoon namaa waanjoon namaa cabaara yaa Rabbi lubbuu koo fudhi jennaan. Dhiisaa dhiisaa ofitti hin kadhatinaa kottaa adaadee fuudhaa amma duutanii kottaa adaadee fuudhaa. Amma gurbaadhaaf qoosaatti. Isaaniif immoo qadar rabbiiti. Mee isaanii summiyaan duutaatii miti isaanis rabbootitti qaddare malee sababa isaan bira naqeef hin duune. Isaanitti sababa ta'e malee sababa isaan bira naqeef miti inni du'e qadaa isaa ga'e kan isaa. Of eeggachuun yeroo garii akka jedhamu sanas amma jedhamu sanas iddee jedhame kana namni hafu hin jiru of eeggachuun gaariidha jechuudha. Salaamu alaikum. السلام عليكم يا أحباب الكرام أبدأ لبركة باسم رب الأنام الله بفقاده ሰጠን دين الإسلام الحمد لله በለ في ليل والأيام እያገናኘን ጌታ በአማን በሰላም። السلام عليكم ورحمة الله وبركاته። ጠዋት ካያችሁ ደህና አደራችሁ ወይ? ቀን ከሆነ እንደምን አረፈዳችሁ? ማታ ከሆነ ያያችሁት እንዴት ዋላችሁ እያልኩ አጭር መልእክት ነው ያለችኝ። ሚዲያ በዛሬ ላይ በዚህ ዓለም ላይ ዛሬ ሚዲያ መሳሪያ ትልቅ መሳሪያ ነው። የምንጠፋበትና የምንለማበት፣ የምናጠፋበትና የምናለማበት ከሁለቱ አንቺ እህቴ፣ አንተ ወንድሜ፣ አንቺ እህቴ ብዬ የጀመርኩት ደግሞ ምን እንደሆነ ታውቃላችሁ? አብዛኛው ተጠቃሚ ያ አካል ስለሆነ ነው። እና የአንቺ የነገ ጉዳይ እያሰብሽ ዛሬ እንድትኖርልኝ ፈልጌ ነው። ለነገ ጉዳይሽ ከኔ ጋር ካላሰብን ብቻሽን አስበሽም ላይሳካ ይችላል። ምክንያቱም የኔ ድርሻ ስለሚቀር ማለት ነው። አንቺ እህቴ ወይ ስለ አንቺ ያሳስበኛል። ነገ ባለቤትም አንቺ ነሽ፣ እናትም አንቺ ነሽ፣ የጀግኖች እናትም የምትሆኝ አንቺ ነሽ፣ የወንዶች አጋር የምትሆኝም አንቺ ነሽ። የምንጠፋበትም የምንለማበትም በእናንተ በኩል ነው። ስለ እናንተ ብዙ ነገር የሚያሳስበኝ ያለ እናንተ ቤት ስለማይሰራ ነው። ያለ እናንተ ቤት ስለማይገነባም ነው። ያለ እናንተ ህይወት ስለማይመራ በአጠቃላይ ያለ ወንድ ይሳካል ወይ? የለም። ግን እናንተን ያስቀድሙት ለምክንያት ነው። እና ዛሬ ሚዲያ ላይ ምናልባት ሚዲያ አጠቃቀማችን ምን ይመስላል? እናት አባትሽ በአንቺ ምክንያት እየተዋረዱ ነው፣ እየተከበሩ። በአንቺ ምክንያት ቤተሰቦችሽ እየተከበረ እየተዋረደ፣ በአንቺ ምክንያት የወጣሽው ማህበረሰብ ምን እያለሽ ይገኛል በዛሬ ላይ? ስለዚህ የነገ ማንነትሽ ዛሬ መስታወት ነው። ዛሬ ለነገ ማንነትሽ መስታወት ነው። ሰው አንቺን ዛሬ በመጥፎ ቦታ የምትናገሪና በመጥፎ ቦታ አኳኋንሽ፣ ሁኔታሽ ለነገ የሚያሳስብሽ ሰው መቼም ለነገ የማያስብ ሰው የለም። ስለዚህ ነገ የምታሰበው ከነ document ጭምር ነው። እቺ መጥፎ ሚዲያ ትናንትና ብቻችን ወደ ቤት ስንገባ የነበረው ዛሬ ከሚሊዮን ጋር ነው ወደ ቤት እየገባን ያለ ነው። ከአላህ ጋር እንዴት ነው ያለሽው? ከራስሽ ጋርስ እንዴት ነው ያለሽው? ከእናት አባቶችሽ ጋርስ እንዴት ነው ያለሽው? እየተደሰቱብሽ ነው? እናት አባሽ ከሌለሽ ደግሞ እዛው ሆነው ምን አይነት ትውስታ ነው ካንቺ ያላቸው? አንቺ እኮ ሀብታቸው ማለት ነው። ዛሬ በዱንያ ላይ ያለሽ አንቺ ነሽና ልታስቢበት ይገባል ለማለት ነው። አሳድጉልኝ ይቺን መልእክት። السلام عليكم ورحمة الله وبركاته። السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kabajamtoota obboleeyyan keenya bakka jirtanitti nagaa rahmanni rabbii isinirraa haa jiraatu jecha. Har'a waan dhiifama walii godhuutii fi irra walii dabruutiin dubbachuudhaa deema. Dhiifama walii godhuuf irra walii dabruu waladda ee waladda. Dhiifama walii godhuun badii san sii dhiiseetiin jira jecha. Irra walii dabruun ammoo akka waan hin dalagaminitti irraanfachuu almost ni irraanfatta. Shari'aa Islaamaa keessatti Qur'aanni dubbate, hadiisni dubbate, siiraan nabiyyootaa fi saxaabota illeen dhiifamumaan guutamee jira. San keessaa mee siiraa tokko, siiraa keessaa hadiisa tokko fudhannee haa ilaallu. Hadiisni san ummaan teenya Aishaa radiyallahu anha hadiisa Bukhaarii fi Muslim illeen gabaasanii hadiisa sahiiha dhimma gartee haadisatul ifkii jedhaniititi dhimma oduu sakkabaa jecha. Takka mudannoo sakkabaati jecha. Haadisatul ifkii mudannoo sakkabaa sakkaba ummaa teenya Aishaa irra kaayan waan siin hin balleessin balleessite jedhanii kijiba irra kaayan karra kaaya Abdallah ibn Ubay ibn Saluul jedhama. Nama tokko wajjin waa balleessite nama maqaan isaa gartee Safwaan jedhamu wajjin waa balleessite je'eetiti kijiba bakka siin gartee hin fakkaanne waan isii hin fakkaanne waan ragaa takka irratti hin qabne oduu irratti oofe olola irratti oofe. Hadiisni hadiisa dheeraa yeroo biraa bal'inaan haasofne waan saniitirraa hadiisa hunda gaffuunes sirritti wajjin haasofne jecha. Ammaaf garuu waan inni achi keessaa barbaadu jira dhimma gartee Misxaahii fi Abubakar Siddiq radiyallahu anhu jidduutti Misxaah bin Uthaataatii fi Abubakar Siddiq jidduutti jecha. Dhimmi kun nama hedduu fatane jecha. Namni hedduun keessatti qorame dubbii gartee mudannoo sakkabaa kana keessatti. Nama saxaabaa jajjabaa turetu keessatti dogongore jecha. Saxaabota silaa dogongoran keessaa Misxaah ibn Uthaataa saxaabaa tokko ture. Dhimmi sakkabaa kun gaafa jalqabamu Misxaah jechuun tokkoffaa wanni qabachuu qabda. Misxaah jechuun Abubakar Siddiq wajjin fira tokkoffaa. Nama firaati. Lammaffaa Abubakr Siddiiqtu isa nafaqaa ture, isa jiraachisaa ture, qaariyaa baaseefi. Yaani galata lamarraa qaba. Tokkummaa firummaatu jira. Lammaffaa galatarraa qaba. Sadaffaa ammoo yeroon inni Misxaax itti barbaadu yeroo kana ta'uu isaati. Misxaax jechuun nama firaatii mitiire? Yeroo rakkoon Abubakr Siddiiq mudattee sakkaba namni irratti oofu, aboo olola irratti hin oofinaa, callisaa jechuun silaa bar Misxaax qabdi. Akkasuma akkam yeroo tanaa bar yeroo namni namaa dirmatu, yeroon firii namaa dhaqqabu jecha, yeroo namni sakkaba namarra kaa'ee namaa dirmata. Sakkaba sanarraa dhaabaa jee. Misxaax garuu ilma namaati, dogongoree sakkaba san keessaa bu'ee jecha. Warra sakkaba san keessa bu'e irraa tokko ture. Abubakr akka malatti aare, hedduutti gubate. Aararraa aare sanii fi gubannaa gubate san hin dubbanne ol baasee. Maaliif jennaan, hanga tabri'aan Aishaadhaa dhufutti hin dubbadhu callisee jechaaf keessatti. Gaafa mudannoo sanirraa Rabbiin Aishaa nagaya baasee, "إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم". By the way, hadiisni hadiisa bareedaa akkamii seetan? Hadiisa waan ajaa'ibaa barnoota hedduu namaa kan fuula dura bal'inaan laalan isin hadiisa laaluu hin dandeenyu, waan tana za'aa dheeraa nurraa fudhata waan taateef. Duuba Rabbiin hadiisa san keessatti gartee akka himametti Qur'aana buuseeti ummaa teenya Aishaa qulqulleesse, walaba ta'uusii sakkaba sanirraa dubbate jecha. Yeroo Rabbiin isii qulqulleessee Rasuulli Rabbi عليه الصلاة والسلام dubbatan, Abu Bakr Siddiq hedduu gammadee, gammachuu san booda maal je'ee? Wallaahi je'ee kakate. "والله لا ينفق على مصطح شيئا أبدا" je. As booda Misxahitti sumunii takkachin kan nu jee bar. Hay, anummaan isa nyaachisee kan inni isaa firaa. Akkana eeganarra godhe, abadan kanarratti hin godhu. Maaliif jennaan, شوف, maaliif jennaan, بعدما قال لعائشة, waan Aishaan je'e kana eega darbate, eega waan ummanni isii darbateen isii darbate, waan silaa gartee Aishaa tana ni beeka, ka isiin naamusa qabdu, ka isiin nama kabajaa taate, intala nama kabajaa akka taate, haadha manaa nama kabajama akka taate, eega akkana taate je'ee dubbate jecha. Yeroo kana Rabbiin سبحانه وتعالى aayata barnoota addunyaa guutuuf ta'uu buuse jecha. ولا يأتل أولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى واليتامى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم je رب سبحانه وتعالى. جرخين ولا يأتل أكن كخن je والله je كختمير أبو بكر الصديق أكن كخن أولو الفضل منكم, namni Rabbi سبحانه وتعالى tola isaa laaffise, saahibban tolaa jecha, warri tola godhuu beeku san በጎ አድራጊ jechuu bar, warra tola ooltota, warri tola ooltonni sun hin kakatin je. والسعة, namni Rabbiin itti bal'ise jiruu hin kakatinii je. أن يؤتوا kannuurraa hin kakatin, abadan hin kenninu jedhanii hin kakatin. Abubakar Siddiq baanaa beeki. وليعفوا وليصفحوا je. شوف شوف, والسعة أن يؤتوا القربى واليتامى والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا. وليعفوا dhiifama haa godhanii, وليصفحوا irra haa dabranii je. Eenyuuf? Misxaxii jecha, Misxax itti balleeyse, Misxax itti dogongore, kafirummaa qaban, ka tola irratti oolee jiru kana hunda Rabbiin guutumatti dhiisi jeen, kanas dhiifama godhi jeen, si aarsus itti mufattus dhiifama godhaafi. ألا تحبون أن يغفر الله لكم, akka Rabbiin dhiifama isinii godhun barbaaddanii jee Rabbiin Quraana keessa gaafii gaafate jecha. Galanni isaa kana jecha. Abubakar Siddiq رضي الله عنه wanni inni Makka dhiisee dhufeef, wanni inni biyya keessatti abbaa qabeenyaa ture, biyya keessa kabajamaa ture san naggada isaatiif waa hunda facaasee nabii Rabbii baqatee dhufeef dhiifama Rabbii barbaada. Wanni inni irra caalaa uumaa Rabbii eega nabiyyotaatiif ta'e dhiifama Rabbii barbaada. Yeroo ayata kana dhagee akkasuma dhaabbatee jecha, akkasuma dhaabbatee, balaa jedhe, balaa nin barbaada malee yaa Rabbii kiyya, nin barbaada malee yaa Rabbii kiyya, balaa والله إني لأحب أن يغفر الله لي, akka Rabbiin naa barbaadu wallaahi nin barbaada, araarama Rabbii nan barbaada. Misxax irraa dhaabbadhe, Misxax hotu deebi'i, arra booda yoo waan barbaaddellee balleessite waa sitti hin deebi'u jee, gartee kakannaa nama kakadhe kana kakannaa kanatti hin deebi'u, nafaqaan tantee jiruu tantee guutuun irratti haa taatu jaa. Abubakar Siddiq irraa deebi'i. Hadiisa kana gubbaa dhaabbattee gochi deebitee ilaaltu, silaa akka ilma namaatitti ilaalti. Miidhaan ati maan tana miidhamtee, namni wahii na miidhee jire jettee hijaa garaa kaayyattee jirtu kun shuuritti miidhaa Abubakar Siddiq miidhamee gadi. Intalaan itti dhufan, kabajaa isaatiin itti dhufan. Ergamaa Rabbii kabajamaadhaa fi saahiba isaa jabaa kan wajjin baqatee rakkoo meeqa hojii dabarsan. Sanii wajjin firummaa muruu yaadee beeka jarri munaafiqaa sun jecha. Dubbii tana keessa Misxaxilleen dogongoree bu'e. Nama kanarratti isaan gargaara jettee silaa bar umrii lamte irraa murattaa miire. Ayyaanni Rabbii dhufe immoo dhiifama Rabbiin barbaaddan yennaan akkasitti jalaa deebi'e jecha. Obboleessa kiyya, dhiifama Rabbiin barbaaddu ati. Ati Abubakri caala dhiifama Rabbii taraa dura isaa laa nurra isa tura Rabbitti dhiyoodhaa beeki, dhibbarraa dhibbatti. Shakkii takka malee ilmaan namaa waan nabiyyoota gaditti jiru namni akka Abubakritti Rabbi dhiyoon jiru. Namni akka Abubakritti caalaa namaan jiru. Akkasii wajjiin jaalala Rabbiif qaburraa jecha waan san guututti dhiisi. Atii fi anis wanni beekuu qabnu. Wallaahi, nama tokkoof yoo dhiifama goone jaalaluma Rabbii dabalanna malee wanni takka irrinni wahii, salphinni wahii, xiqqeenyi wahii kan dabalannu tokko kan jirre beekaa jecha. Kabajuma qofatti hin dabalatte jecha. Isinii galee. وما زاد الله عبدا بعفو إلا عزا. Jabeenyuma Rabbi dabalaaf. Si galee, ciminuma, ol tahiinsuma, kabajuma Rabbi dabalaaf dhiifama namaa godhuudhaan jecha. Addunyaa irratti sun. Akhiratti hoo jennaan, ayatoota Qur'aanaa namni gattaa'ee ayatoota silaa waan dhiifamaa irraa dubbatu arge ni ajaa'iba. وإن تعفوا وتصفحوا وتغفروا فإن الله غفور رحيم. Yoo dhiifama gootanii irra namaa dabartanii kana taatan, Rabbiin سبحانه وتعالى غفور رحيم jee, araaramaadha Rabbiin. يعني araaramni kan kee araarama Rabbii siif hojjabsiisee jecha bara. Ati asii dhiifama namaa goota, Rabbi dhiifama sii godha jecha. Badiin tanya lakkoofsa qabdi, wallahi lakkoofsa hin qabdu jecha. Dhiifama Rabbii ni barbaadda. Ayata biraa keessan Rabbiin سبحانه وتعالى إن تبدوا خيرا أو تخفوه أو تعفوا عن سوء فإن الله كان عفوا قديرا. Rabbiin سبحانه وتعالى عفوا irra namaa dabraa sanigi. Si gale. Yeroo kana teessee ilaalte, araarama Rabbii barbaada wanni namni godhuu qaburraa hangafni namaa dhiifama godhuudha. Si balleessee dhiifama godhiif. Maaliif? Araarama Rabbii keetii barbaadde. Gaafii takkaa jira, gaafii namni hunda kaasu. Abalu kan na balleesse, akkana na godhe, akkas na godhe, miidhaan na miidhe kanammaa Rabbi duratti yoon irraa kafaladhe malee garaan nan fayyu siin jedha. Ammaas namni gariin achitti yaadu akka waan yoo nama tokkoof dhiifama goote galata silaa Rabbi bira dheeyxee namicha san irraa qooddatu san gartee ajirii isaa irraa fudhattu san akka waan Rabbi bira dhabduu si. لا لا، أبدا أبدا. فمن عفا وأصلح فأجره على الله. Qur'aana keessa jira beek. Namni dhiifama godhee rakkoo jirtu san fayyise, hammeenya garaadhaa kan isaan jidduu jiru san fayyisee dhiifama godhe, فأجره على الله, galanni isaa Rabbi bira beek. Galanni isaa Rabbi irra jechuun maal akka ta'e beektee jirta. Rabbumatu waan kan nuuf beekee jechuu bara. Sii galee. Har'aan tana bara yoo namni abbaan qabeenyaa tujjaarri guddaan tokko dhufee, "Aboo, waan inni sii godhu anumaaf beeka," siin jee akkam? Allahatu فأجره على الله, waan inni sii godhu anumaaf beekaa jee Allah سبحانه وتعالى. Nam takkaaf hin himne waan kanaan godhaa fi nama Rabbi jecha dhiifama godhe. Kanaaf ati Rabbi jecha dhiifama godhu waan laafensa hin. Badii nam tokko duniyaa gubbatti nu miidhee, badii teenya san fudhatee dhaqee ajirii isaatirraa fudhannu sanirra, dhiifama duniyaa gubbatti isaa dhiifama goonee, Rabbumaa jecha isaa dhiifama goonee Rabbi dura dheeynee galata ittiin fudhannutu irra guddaadha, shakkii takka malee. Jiruu tiyya keessatti namni na miidhe ni jira, hangi tokko. Muraasan na miidhe. Wallaahi, Rabbiin naa raga. Allahan naa raga. Nama tokkollee miidhaa inni na miidhe tokkichaan akkan hin gaafanneef Rabbiif hin dhiifama godhee jire. Rabbumaa jecha dhiifama godhee jire jecha. Rabbumaa jecha. Nama tokko hanga arraa na miidhe, hanga arraati malee waan as boodaa dhiifama godhuu hin danda'u beeki. Hanga arraatiin danda'a. Hanga arraa nama na miidhee na zallamee jiru hunda, yoo xiqqoo guddoon na miitanii na hamattee jiraatte, miidiyaa gubbaa nama taa'u namni hedduun na hamata. Kana hamatee jiruuf kamaal jee jiru hunda Rabbi jecha dhiifama godhe akka mataa kiyyatteen. Rabbi jecha dhiifama godhee jira hunda. Rabbi anaafis dhiifama naaf haa godhu. Nu hundaa Rabbi dhiifama nuuf haa godhu. Amala keenya haa godhannu dhiifama walii godhuu kana. Garaa walii qulqullaa'u kana amala haa godhannu. Makaddaan nagayaatis teenyuma taate hoggas. Namni dhiifama namaa godhe makaddaa nagayaatirra rafa. Mataan isaa boraatii gaarii taatiif jecha. Akkasi nagaa hannaa tura. Rabbi jecha isin jaaladha. السلام عليكم ورحمة.